kun sagantaa abtuubiti. Sagantaan abtuub mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaatti sirnaa fi dambii ishee, qannoonaa fi dogmaa ishee dhiyeeffatee jecha sagalee Waaqayyoo uummata Waaqayyoodhaaf kan dabarsudha. Sagantaan abtuub dambalii gabaabaa chaanaalii yookaan abtuub jechuudhaan barreessinee sarchii yommuu goonu kan argannudha. Sagantaan keenya kun sagantaa barnootaa, sagantaa faaruu, sagantaa seenaa mana kiristaanaa fi sagantaa oduu mana kiristaanaa bifa barnootaa fi dhalli namaa barnoota irraatii kan argatudha. Sagantaa keenya kana hordofuudhaaf namoonni sagantaa kanaadhaaf haaraatatan sabiskiraayib gochuudhaan nu hordofa. Harka fuune daawwattoota keenyaa, nageenyi Waaqayyoo isiniif baay'atu. Kun chaanaalii Abtuubidha. Daawwattoota keenyaa, amma guyyaan waxabajjii 13 ta'eera. Hangafoota oduu isin dhageessisna. Manni amantaa keenya Ortodoksii Tewaayidoon ayyaana Pheenxeqoonxee sababeeffachuudhaan sagalee Waaqayyoo lallabaa oolte. Guyyaa har'aa kana hundeeffamni mana kiristaanaa bu'uura ishee fi dhaloota ishee akka ta'e hayyoonni mana kiristaanaa keenya nu dubbatanii. Hafuurri Qulqulluu duukaa buutaadhaaf yommuu dubbatetti sodaattota kan turan, humna qabeessota, ciccimootaa fi dhugaa kan bahan ta'anii. Amma oduu dabalataa. Manni amantaa Ortodoksii Tewaayidoon sirnaa fi dambii duukaa buutarraa fi qulqulloota irraa fudhatteetiin waa'ee mana kiristaanaa akka isheen dubbachaa jirtu sirni mana kiristaanaa keenyaa dhugaa ni baheem. Ayyaanni guyyaa har'aa kun ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya irraatii erga ol bahee booda gaafa guyyaa 40ffaatti erga ol bahee booda guyyaa 10tti booda duukaa bu'oota isaadhaaf hafuura qulqulluu akka erge hojiin duukaa bu'ootaa kun boqonnaan lamni lakkoofsa tokkotti qabee yommuu dubbisnu ni arganna. Manni kiristaanaa keenya sirnaaf dambii ittiin bulmaata isheetiin macaafa qulqulluu bu'uura godhachuutiin guyyaa guyyaatiin barnoota kan barsiisu yommuu ta'u, guyyaa har'aa kana hafuurri qulqulluu guyyaa innitti bu'e akka ta'e sirni mana kiristaanaaf macaafni qulqulluu keenya dhugaa ni baha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya addunyaa irraatii erga boqotee booda du'ee du'a moo'ee gara samiittis guyyaa 40ffaatti erga bahee booda gaafa guyyaa 10ffaa hafuura qulqulluu duukaa buutota isaadhaaf ni erge. Duukaa buutonni isaas dura sodaattotaa fi mana cufatanii kan ta'an yommuu ta'an, hafuura qulqulluu erga argatanii booda garuu humna waaqayyootiin kan deddeebaniif sagalee waaqayyoo kan barsiisan akka ta'an Lukaas caqasa isaa irratti hojii duukaa buutaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1tti qabee barreessee argame. Gooftaan keenyaa fi fayyisaan keenya Iyyeesuus Kiristoos duukaa bu'oota isaatiin hafuura qulqulluu isiniif ni erga. Innis kan isin jajjabeessuuf humna kan isiniif ta'udha jedhee akkuma dubbate guyyaa har'aa kanatti fayyisaan keenyaa fi uumaan keenya hafuura qulqulluu duukaa bu'oota isaadhaaf akka inni erge sirriitti manni kiristaanaa keenyaa ni dubbatte. Duukaa bu'oonni kunis afaan tokko qofaa kan dubbataniif afaan tokko qofaa yommuu beekan yommuu ta'an sirna mana kiristaanaa keenyaa keessatti hafuurri qulqulluu humni kan isaaf ta'u yommuu ta'u afaan kun afaan 72 akka isaaniif ibsames macaafni qulqulluun ragaa nuuf baha. Afaan 72tiin duukaa bu'oonni kun barnoota waan na barsiisanidhaaf uummanni naannoo sanatti walitti qabaman ajaa'ibsiifachuudhaan warreen kaan immoo machaa'anii waan hin taane dubbatu jechuudhaan dubbachaa turani. Ayyaanni guyyaa har'aa kabajaa jirru kun akka mana kiristaanaa keenyaatti walitti waamamsa maqaa sadii akka inni qabus hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa raagaaf nuuf ba'anii. Itti waamamni kunis inni jalqabaa ayyaana guyyaa 50ffaa yookaan immoo baala 50 kan jedhamu yommuu ta'u, inni 2ffaa Pheenxeqoonxee, inni 3ffaa immoo Paraaqleexoos jedhamee akka waamamus hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa ragaa bahaniiru. Pheenxeqoonxee yookaan Paraaqleexoos jechuun hafuura qulqulluu jajjabeessaa humna kan ta'uu fi kan nama sosochoosu kan nama dammaqsiisu akka ta'e hayyoonni mana kiristaanaa keenya ifa ni bahasanii dubbatu.
yeroo kanatti dukaaboon hafuura nama jajjabeessu kanaaf nama cimsu kana paraakliitositiin yommuu simatanitti afaan hin beekne akka isaan dubbatan ragaa bahaniiru. Waa'ee hafuura haaraa yookaan afaan haaraa dubbachuu kana listaan isa jennu kana yeroo hayyoota gaafannu hayyoonnis akka har'a shakkitoonni afaan hin beekamne dubbatan osoo hin taane afaan haaraa dubbachuu jechuun afaan namni tokko itti fayyadamu garuu kan isaan hin beekne akka isaan dubbatan ni dubbatamu. Namoonni adda addaa ayyaana gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoos osoo hin kabajin dura kakuu moofaa keessatti kan kabajamaa jirtu ba'aala sawiit yookaan immoo ayyaana asheetii kabajuudhaaf yommuu walitti qabamanitti duukaa bu'oonni isaachi gidduutti argamuudhaan afaan isaan beekan afaan 72 akka dubbatan wangeela hojii duukaa bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1-36 barreeffame argameera. Afaan isaan kanaaniti yommuu dubbatanis jarreen kun har'a immoo afaan maal beeku afaan isaan irree sirreessaniiti dubbachuu hin danda'anii warreen kun ganamaatiin guushii dhuganiitu waan taanee fi waan ta'u odeessu jechuudhaanis isaan irratti akka dubbatan Lukaas caqasa isaa irratti barreesse eereera. Haa ta'uuti isaan garuu hafuura qulqulluutiin waan na guutamanidhaaf afaan isaan keessaatiin phaanxoon, miinstee fi Room, Ibraayisxii kanaaf kan kana fakkaatan afaan 72 namoota naannoo sanatti walitti qabamaniitiin akka isaan dubbatanii sagalee Waaqayyoo lallaban macaafni qulqulluun ragaa fi dhugaa ni baha. Sirna kanaatiinis duukaa bu'oonni isaa sodaattota kan turan ofii isaaniirree waa'ee Iyyesuus Kiristoos raagessuu kan hin dandeenye hafuura qulqulluuf humna yommuu argatanitti garuu afaan 72 dubbachuudhaan wangeela Waaqayyoo addunyaa hundumaadhaaf lallabanii. Lallaba qulqulluu Phexrosiitiin guyyaa tokko guyyaa har'aa kana lallabeetiin uummattoonni kiristaanonni 13 amananii akka deebi'an macaafni qulqulluun irratti katabame ni arganna. Kanaafis afoorri qulqulluun kan callisee nama iyyisiisu afaan namni hin beekne kan akka dubbanne osoo hin taane afaan uummattoonni dubbataniif beekan akka inni dubbachiisuu fi namoota dogongoraniitiin karaatti akka deebisu asirraati akka hubannus hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa ragaa ni bahaniiru. Kana ilaallachuudhaanis duukaa bu'oonni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos mana haadha Maarqos keessatti Tsaraa Tsiyoon mana Waaqayyoo jedhamtee kan waamamtu keessatti tokkummaa fi jaalalaatiin kadhannaatiin cimanii otoo jiranii guyyaa 50ffaatti hafuura qulqulluu waan argataniidhaaf nutis kiristaanonni hafuura qulqulluu fi tokkummaadhaan jiraannee kadhannaadhaan yoo dhaabbanne Waaqayyoon nu gidduutti akka argamuu fi wanta nutti ulfaatan hundumaadhaaf furmaata argannu akka argannu sirni mana kiristaanaa keenyaa nu barsiisti. Daawwattoota keenyaa kun chaanalii Abtuuridha. Kana dabalachuudhaanis duukaa bu'oonni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 wangeela Lukaas boqonnaa 4 irratti akkuma eeramee jiru gooftaan keenyiif fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos hojii isaa jalqabaa sooma akka godhate lallabuu isaanii fi biyya adda addaa deemuu isaaniin dura barumsa barsiisuu isaaniin duras raayyii hojjechuu isaaniin duras tsoomni akka barbaachisu waan hubataniidhaaf tsoomii duukaa bu'ootaa akka isaan tsoomanis sirni mana kiristaanaa keenyaa nutti himti. Waa'ee kana ilaalchisuudhaanis namoonni mana kiristaanaa hojii duukaa bu'ootaa raawwannu hundumtuu Kiristoos irraatii kiristaanaa kan jedhamne tsooma duukaa bu'ootaa tsoomuun dirqama keenyaa fi mootummaa Waaqayyoo aaluudhaaf bu'uura keenya waan ta'eedhaaf tsooma tsoomuu akka qabnu sirni mana kiristaanaa keenyaa qinnoonaa ishee irratti barreessitee jirti. Bu'uura kanaatiinis guyyaa boriitii qabee yookaan waxabajjii 14 qabee hagayya 5 yookaan immoo sanee 14 qabee haga hamlee 5 tsoomni kun akka tsoomamu sirna mana kiristaanaa kanarratti barraa'ee jira. Namoonni tokko tokko tsoomni kun hallubootaa fi kan daaqonootaati akkasumas kan mana kosaatotaati jechuudhaan gara boodaatti kan eeran yookaan immoo kan dhiisan yommuu ta'an irree sirna mana kiristaanaa keenyaatti garuu waggaa 7 ol kan ta'e hundumtuu tsooma kan akka tsoomuu qabu sirna mana kiristaanaa keenyaadhaaf bu'uura kan ta'e Fitaan Agarsiisa irratti barraa'ee jira. Tsoomota 7 mana kiristaanaa keessatti eeraman keessaati tsoomni inni tokko tsooma duukaa bu'ootaa waan ta'eedhaaf tsooma kana tsoomuutiin nageenya keenyaaf jaalala keenya Waaqayyo walittiin walitti dhufeenya keenya akka cimsannuudhaafis
sirni mana kiristaanaa keenyaaf abbooliin keenya ergaa isaanii dhaamsaniiru. Daawwattoota keenya sirni kunis immoo cubbuun kan ittiin haqamu, foon keenya kan ittiin dadhabdu, lubbuun keenya kan ittiin bu'aartu waan ta'eedhaaf soomni cubbuu kan balleessu, hafuura kan nuuf caccabeessu, kan nutti cimsu waan ta'eedhaaf duukaa bu'oonni isaanii hojii isaan argatan hundumaa bu'uura soomiitiin akka jalqaban nutis sooma keenyaatiin bu'uura godhannee mana kiristaanaa keessatti tajaajila akka jiraannuudhaaf soomni akka nu barbaachisu manni kiristaanaa keenya nu barsiiste. Dhaloota gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa yookaan immoo afurri qulqulluu duukaa bu'ootaaf kan kenname kana paraaqiliitoositiin yommuu fudhatanitti dhaloota mana kiristaanaa keenyaa akka taates sirni mana kiristaanaa keenya nan hima. Dhaloota mana kiristaanaa jedhamuun ishees afaan tokko dubbachaa kan turan afaan hundumaatiin han hundumaa nama hundumaadhaaf sabaatiin afaanitiin daangaatiin kan daangeffamte akka hin nafnee fi hundumtuu bakka jirutti waaqayyootiin afaan isaatiin akka tajaajilachuu kan danda'u kan ibsu waan ta'eedhaaf dhaloota mana kiristaanaa keenyaa jedhamuudhaan waan na beekamtee jirtuudhaaf dhaloota mana kiristaanaa jedhamee waamame. Kanaadaafis daawwattoonni dhaabsuu taanaalii isaa hordofaa jirtan hundi keessan iyyuu duukaa bu'oonni ciccimoota kan isaan ta'an soomaaf sagadaatiin hafuura qulqulluu waan argataniidhaaf nutis hafuura qulqulluu akka argannuudhaaf soomaaf sagadaatiin cimnee jaalala keenya baay'ifannee akka jiraannu dhaabsuuf ergaa isaa ibseera. Sagalee waaqayyoo barachuun akkasumas sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuun sirna mana kiristaanaa keenya keessatti bu'uuraa fi gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis namni buddeen qofaatiin jiraachuu hin danda'u sagalee waaqayyoo dabalatee malee akkuma jedhe sagalee waaqayyoo karaa dhaabtuubiitiin yeroo hundumaa akka hordoftanidhaafis chaaniyaal dhaabtuu dhaamsa isaa isiniif dabarseera. Guyyaan kun guyyaa jaalalaa, guyyaa tokkummaa, tsoomni dhufe kunis kan nageenyaa cubbuun keenya kan ittiin haqamu waaqayyoo walitti kan itti araaramu akka nuuf taasisuudhaaf hawwii isaa hundumaa isiniif ibsa. Kanaadhaaf cimtanii akka dhaabbattan dhaamsa isaa dabalataa isinitti dhaameera. Aga namoota sanii tsoomiin maaliif barbaachisa jedhuudhaafis hojii keenya hojjechuudhaaf waaqayyoo faana wal qunnamuudhaaf akkasumas jireenya keenya jireenya gaarii argachuudhaaf tsoomni waan na barbaachisuudhaaf hundi keenya dhaamsa isaa akka tsoomnuudhaaf fedhaaf jala isaa nuuf haa ta'u jecha ergaa isaa isinitti dhaameera. Arbi roobi yookaan immoo roobiif jimaannis waxabajjii 16 yookaan roobii iftaan irraati eegalee akka inni jalqabu sirni mana kiristaanaa keenya waan na himuudhaaf namoota sagantaan kun tsoomni yoom akka qabamu waan hin beekne warra hundumaadhaanis sheerii gochuudhaan akka nuuf geessisan dhaamsa isaa isiniif dabarseera. Daawwattoota keenyaa kun chaanaalii Abtuubiidha. Oduu keenya osoo hin xumurin dura hangafoota isaarra deebinee isinitti himna. Duukaa bu'oonni balbala cufatanii sodaadhaan osoo taa'aa jiranii tsoomaaf sagadaatanis cimanii osoo jiranii hafuura qulqulluu humna kan isaaniif ta'u isaaniif bu'ee. Bakki isaaniif bu'ee kunis guyyaan isaaniif bu'ee sunis Ibraayisxiidhaan Paraaqiliixoos, Giriikiitiin immoo Pheenxeqonxee akka inni jedhamu ibsame. Guyyaan irraa kun guyyaa dhaloota mana kiristaanaa jedhamte akka ishee waamamtu sirni mana kiristaanaa keenya ibsame. Afaan haaraa yookaan listaan jechuun namni afaan hin beekne dubbachuu osoo hin taane saboonni warri kaan dhaga'uu kan danda'aniitiin ani afaan Oromoo yommuu dubbadhu afaan Oromoo inni dubbadhu kun Amaariffaadhaan akka dhaga'amu qabu afaan Amaariffaan dhaga'u hin beeku yoo ta'e afaan Amaariffaa akka dubbachuu hin qabu kan dubbatudha. Namoonni hafuura qulqulluutiin hin guutame jedhanii dubbatan oliif gad utaalan iyyanii fi akkasumas afaan namni hin dhageenye akka isaan dubbatan warreen kun dogongorsitootaa fi tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti akkuma 1 irratti qabne yommuu dubbisnu afuura hundumaan dhamaniin akka nuun jedhe macaafni qulqulluun nutti dubbata waan ta'eedhaaf afaan kana haasakkattaa nannaa sagantaa keenya afaan waliin turaa horaa bulaa.